Ruuttaa fi Efreem osoo Abrahaamii biyya geeddarsiisuudhaaf jedhanuu egaa qabamaniitoo jiru. Jalqaba irratti akka inni buziyyee faana walii galanii boru ganama jedhaniini qaxaroo qabachiisan inni beektu jechuudha. Isaanis viidiyoo gallakkisanii turanii viidiyoo sana keessatti egaa ilaalaniitu haa ta'u ganamaan ka'anii shaanxaa isaanii waan hundumayyuu yeroo isaan naqatan ordofaa turanii dura goranii jechuudha qabaniitoo jiru. Nagaan Waaqayyoo isiniidhaaf haa baay'atu isiniin jechuun jaalladha. Lammii koo qaalii egaa subscribe like na gochuudhaan na jabeessaa isiniin jedha. Baay'ee tokko hangana kan hin jedhamne na jabeessaa jirtu jechuudha. Naayi saatiinis na deemaa jira, subscribenis na deemaa jira isiniin jechuun jaalladha. Naaf jiraadha lammii koo qaalii isiniin jecha jechuudha. Egaa Daaneen buziyyee ifaana ta'uun isaa jechuudha obboleessa isaanii qabanii akka deebisan taasifameetoo jira jechuudha. Ruuttaanii hanga kana maaliif ishiin akka ishiin deemtu naaf hin galu jechuun kaleessallee wanti baay'een jedhameera. Lakkii jettee buziyyeemti ishiin har'allee kunoo akka jechaa jirtullee Ruuttaan jajjabeessiteetti. Ruuttaan kallattii baay'ee wajjin taateetti akka gaa'elli ishiin diigamnee fi gaa'ela Ruuttaa kan diigesi namadha jechuudha. Kallattii kanaan akka ishiin deemtee maqaan ishee akka badee jedhamuuf kan godhame kanadha. Abrahaam nagaadhaan sobadha. Nuti Abrahaam bakka lamatti qoqqoonnee ilaalla, yookiin sobaa yookiin immoo dhugaadha jennee turreeyyuu amma garuu sana miti. Mucaan guutumaan guutuutti raataa'eera. Namni fakkeessu immoo guyyaa tokko keessaa guyyaa tokko harkaa mallaxeetu ni beekama ture jechuudha. Inni edda gaafa dhufeeti jechuudha sanumaa jechuudha. Gisee nagaa ta'a malee. Siniin jedheera immoo seexanni abshaala baay'eetti jechuudha. Ifaanis immoo fayyaadha nagaadha jedha. Ruuttaan fayyaadha nagaadha jetti. Nagummaan Abrahaam garuu saba hundumatti mul'achaa hin jiru ifaan ifatte jechuudha. Mee Oromoo Abrahaam nagaa miti jedha. Haadhoon akkamittiin nagaa jedha. Kanaafiyyuu jalqaba kan tuqame jalqaba jechuudha. Waa kan qammas eenyoo jettanitu ta'e ifaadha jechuudha. Ofitti amanamummaa immoo qabaattee Ruuttaan abbaa manaa ishii deeffatteetti haa jennu. Bakka deebi'eera jaalalaan deebi'e jette miti itti amanee deebi'ee hin dhufe anis nan simadhe jettee jechuudha. Erga simattee maal hojiidha kanatti fuutee osoo namni isin hin argiin fuutanii bahuudhaaf jettan akka isaanoo waliif galanoo dhageesseetta jechuudha. Sossobdanii fuutanii dabarsuudhaaf jettanii jechuudha. Daaneen immoo waadaa galeera baazawwee abadan hin dhiisu. Eenyu akkan ta'e na argitaa jedheeni yeroo darbee gaafa isheen meerii faana dhuftee argitanii turtanii jechuudha. Itti kakatee biraa deeme. Mee namni kun bakka dura goranii jechuudha. Isaan yeroo isaan deemanii dura goranii dhaabanii kootu bu'i gaafa isaan jedhaniini isheen iyyuu dingixxeette jechuudha. Gaafa Daaniin karaa shibanu ishee achi keessa taa'ee jira jechuudha. Yeroo kana keessatti maalidha jedhanii Efreem tuufaafee jira konkolaataa jechuudha. Yeroo kana keessatti eessa geessuufidha maal hojii biyyaa baasuudhaaf jettanii aniif inni akkoo waadaa walii galleerra akka wal arginu jennaanii bakka nuti bashannanuu qabna. Inni kan keetii hin qaqqabaa abbaa manaa kooti waan ta'eef abbaa mucaa kootiiti waan ta'eef yeroo wajjiniin dabarsuu na barbaachisa jennaan. Ati kan maalii taate konkolaataa ooftaafree inni inoofuu jennaan maal rakkoo qaba aarrafatu bashannanuu jechuudha. Efaa in fakkaata amma dubbiin kun isa dhugaan siin jedheen fakkaata. Abbootiif haadholiin xorataa baaniyyuu konkolaataa ofuma isaanii ooffatanii bakkee barbaadan dhaqu jechuudha. Abrahaam immoo iyyuu akka barbaadetti kallattii kamiiniyyuu jechuudha waan hundumaa dura bu'uu kan jaalatudha. Hin argina akkoo kallattiilee garaagaraa lafa garaagaraa bashannansiisuus haa ta'u sigijjiitii garaagaraa irrattis haa ta'u Abrahaam dura bu'uun tokkoffaadha jechuudha. Gaafa abbi pariste minaaminallee ta'ellee konkolaataa haala inni ittiin oofullee jechuudha. Yeroo waraabanii poostii godhanidha jechuudha. Obboloonni tiktookii minaamin irratti jechuudha. Na callisuu iyyuu hin danda'u baay'ee konkolaataa ofuuyyuu nama jaalatudha jechuudha. Abrahaam jechuudha. Har'atiin ooftaaf jechuudha. Yeroo kana keessatti eessa geessitu raatessitanii jettee jechuudha. Kaayii Ermeellaanis si maal si galchee jedheeni Elaasirratti efaanii hin galchaanii maaliif jennaani ishiin aacaantuyyuu humnaa olitti taatuyyuu maleessaayii Abrahaam simateeraan jechuudha. Hermeellaadhaanii ati nama haddaati jechaanii ture. Akkasumallee gaafa Ruuttaa faanayyuu jiraachaa ture yookiin immoo osoo jaalala ishii hin deebisiniyyuu Hermeellaan nama gaarii akka taate waa nama akka irraa hin argine dubbachaadha jechaadha kan inni ture jechuudha.
har'a maaliifii gara Ruuttaatti deebi'ee osoo hin taane seeraanis miti akkasumas immoo dubartiin kun waan isa gootes hin qabdu teessisee lakki jireenyi ani si faana eegale dogoggora ture. Kanaafiyyuu gara haadha manaa kootiittan deebi'aatis jireenya gaarii wanti Abrahaam Hermeellaadhaan jedhe injiru akkasumas garaatti baatti jedhamneetoo jira jechuudha. Siinimee ariifattanii nagaa buustanii dhiifama jettanii wante waliin dhodhooftaniitu isayyuu cimmitti gootanii dhossitanii gara mana keessaniitti isa biraaniyyuu guyyoota 3 moo maal edda ture booddee namni daba barbaade jedhee booddee akkana baastanii jechuudha. Kuni garuu dogoggora keessanidha jechuudha. Haa ta'u malee maatii irraa immoo namni kun fagaatee Ruuttaani maatii isaatiin alaa si'if jireenyaan ta'u Abrahaam. Isa dhugaan siin jedhe si'if jireenyaan ta'u gatii baasta obboleettii keenya ammallee jechuudha. Jaalalaan wanti hundumtiyyuu jaalalaan Abrahaam otoo ati jaalalatti agarsiistee akkasumas immoo itti agarsiistes deebi'ee ture deebiftee sin fedhu jettee of harkaa bubbuusaa turte edda immoo manatti iyyuu immoo deebi'ee kootu shaantaa kee fudhadhuuti baay'ee sin fedhu jetteeni isa kanaafiyyuu har'a immoo xiiqin dhugaa xiiqin ulfaataa xiiqin si teessisuu dadhabee hanga kanaatti erga hanga kanaatti immoo yaaltee immoo ofitti amanamummaa maaliif hin qabaanne maaliif fuutee deemtaa? Sana booda kaayee inni somaan dubbatu mucaa harkaa fuudhee isaan inuma haasa'u jechuudha. Ifaan falma fidaa illolaa nagaadha fayyaadha bashannanuudha baa biyya keessa waan boosnitti fakkaatee inni keessanii booda hin qaqqabaa inni abbaa manaa kooti jetti ishiin jechuudha. Yeroo kana keessatti har'a waan barbaadetti amalee Abrahaamidhaan fuutee indeemtu itti butiyyee fuutee indeemtu haadhoon kiyyaa hanganni maraate sammuu gatutti eeguu hin qabu isaaf birmachuun qaba kanii ishiin egaa jetteeni Hermeellaanis irraa tessite Abrahaam isa kaleessaa miti osoo ta'eera yuummoo ta'eera ta'ee wanta obboleetti wal argine erga jetteeni maaliif itti agarsiisnee jire waan goote qabda malee waan hojjatte qabda malee kan inni jedheeni yeroo kanatti daaniinis fala fidee jechuudha fayyaan qabdu ati nagaan qabdu jedheen jechuudha. Abrahaamidhaanii qo'e kan isin jennu nu'iif si'iifi abbaa manaa yoo ta'eyyuu nu'iif yokkoo obboleessa keenyadha. Obboleessa keenya faana akka barbaannetti wal arguun mirga qabna deef jechuudha. Nuti maaliif si faana ta'e jechuu keenya miti ennaani akka inni na faana ta'u yoom eeyyamtanii beektanii jette dogoggortee asirratti Ruuttaa inni okkoo dhufee akkati tole jettuuf akkati waan hundumaa dhiistee nagaan bu'ee waliin jiraattaniif yaalii garaagaraa hin goone ati waan hundumtiyyuu xumurameera hin barbaadu hin jenneeni eenyutu immoo deefiin fidoo jettaniitu ta'ee buziyyeen fiddee taa'anii hoteela wayii keessa walii gallaan inni waan hin taanedha wanta dhumateedha waan baay'ee ta'ee dadhabeera kan jedhee deebisee fi deefiif ishii mitiin jedhamu. Abrahaam kaleessa immoo maayyuu naasofne kan nama dhibee nama dhiyeessine mucaa harkaa fuudhee mucaan iyyuu immoo nama gaddisiisuu garuu dhugaa dubbachuuf tanan jechuudha gara isaa dhaqe jechuudha. Inni akkasitti qabatee dhaabbatu ani irra lafaan dha'een jedha mucaan lafa rukuteen jedha boodarra bakka lullulanii osoo nagaa keenya barbaaddanii daanii maal asii hojjeta Hermeellaan maal asii hojjetti jette Ruuttaan jechuudha. Ruuttaa asirratti immoo isa kanas himna yoo ta'eera ta'e daanii waan hundumaa kooti jettee kan dubbachaa tureyyuu si'idha jechuudha. Har'a argamni daanii maaliif sitti dhagahamuu danda'e siin jechuu barbaanna. Sanas haa ta'u kana jechuudha heeyyamuufii qabda jechuudha. Wanti kun gara seeraatti yoo deeme immoo Ruuttaadhumaaf akka dubbatamu beekamaadha. Sababni isaayyuu inni abbaa mucaa kootiiti mucaa qabna jettee dubbachuu dandeessi. Isaas immoo viidiyoo har'a hojjechaa jiruu fi haala nama keessa jiru kana viidiyoo kaleessaa daaniin kana dura TikTok irra tokko akkas turte akkasitti taphataa turte washeeqaa turte jedheenitti agarsiise akkasumatti yoo itti agarsiisan Hermeellaanis immoo asitti nafaana jireenya eegaleera. Jiruu nafaana eegaleera yoo jettee dubbatatte qalabati qubashirraa yoo agarsiiste wantoota dabarsaa turan yoo agarsiiste isa kanadhaanii furmaanni jiru laatamuu danda'a. Garuu jarri kun callisaniiru taanaanii ammallee abbaa manaa fi haadha manaadhaa fi inni seerri in dhugaa bahaa jechuudha. Seerri Ruuttaadhaaf dhugaa ni bahaa jechuudha. Inni kun ifaadhaa jechuudha. Innaa dammoo
qubaatti wanti gaafatamu Abrahaam ni jira. Qubaatti wanta Abrahaam ittiin jedhan ni jira wanta ta'eef haala dubbii isaarraas qoratanii tilmaamanii ordoffiin taasifame sagalee waraabame sana booddeedha jechuudha. Wanti hundumtiyyuu kan ta'aatoo jiru jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf buziyyee baga jiraatti fata Abrahaamiif baga jiraatti dhugaan siin jedha jechuun ani yoona waan badu wayinatti fakkaata ture. Waan hundumaa keessatti jechoota garaa dandeesse mataan shi gaafa gadi galabbatamu ijoolleen shi gaafa gadi galabbatamanii wanti barbaade haa dhufu wanti barbaade haa ta'u na bira hin qaqqabdan narra hin geessanii ani garuu obboleessa koo faanan ta'a jettee jechuudha. Booda gaa'ii indeemna saatii nutti dhumate jedhe Abrahaamis isheenis akkasuma jettee gadi dhiisaa jedhee jechuudha. Efaanis jechuudha osoo akka kiyyaa jechuudha surree isaa gadi irraa butanii qullaa dhaabanii kalee sanan baay'ee tokko naa haarse jechuudha. Inde ermeellaadhaan maaltu si galcheedha inasi isaan maaltu sa galche dhimma ruutaa keessa maaltu sa galche Abrahaam immoo jechuudha isa bichaaf obboleessaa isa bichaaf obbolaadhaan jedhame inde isaan kanaaf maalidha Abrahaam akkattiin Abrahaam maaliif quuqamte akkattiin Abrahaam anka bakka buu maaliif jaalatte konkolaataa ofuufi maaliif jaalatte tiriitii gochuu maaliif jaalatte ofii keetii gottotee geessite akkas jedhi akkana jedhiiti akkas godhi saatii deebise saatiin erga narraa baheen fayyaa ta'e jedhi gara raasuutti sila deebi'uufi gara nagaatti sila deebi'uufi dhugaa jettaayi Abrahaam jechuudha kinoo waan kunoo cuubamee wanni wayii keessa waan cuubamee waan hundumti isaayyuu geeddarame fakkaata malee Abrahaam miti Ismaam ana Abrahaam isa shuphisu sana isa dura fiidiyoo bu'ee utaalu sana isa maatii isaa seeraan nagaa gaafatu sana nawwee dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Isa dhugaan siin jedhe Ruutaa ani hin beekani ani dhugaa dubbachuuf taanaan na dhibee jechuudha. Wanta hundi isaaniiyyuu na dhibee bichaa furmaata laata baasawee akka kanatti nafu maaliyyuu haa ta'u hanga kanaatti inafanii deemna mana jennaan booda ragaa konkolaataa keessaa seenaniitoo jiru deefisaan faana ta'e isaan sun sadan wajjiniin ta'anii gara seeraa deemanii jiru jechuudha. Gaa'ii wanta nuun jedhan wanta nuun fidan immoo in agarra jechuudha. Isa biraanis immoo jechuudha busiyyeen garaatti baatti yoo garaatti baatte waaqayyo nagaadhaan shaahiiku garaan ishee isa duraarraati addadha jechuudha. Guddachaa dhufeetoo jira. Kana kaayee efaan akkasaan hin dubbanne akkasaan waan tokko hin taane jechuudha. Yeroo hunduma moo'ee jechuudha. Ruutaa fi Abrahaam kana iddoo tokko godhee maaddoo tokko godhee miti hende ermeellaan immoo dhaamsan siidhaamu tokko yoo jiraateera akka dubartii tokkotti isuma dhugaan siin jedhe kalli miti garuu jechuudha. Maaliif jennaan hin dhiisin akkamittiin eenyuun hin dhiisin jedhan Ruutaa osoo hin taane Abrahaam hin dhiisin. Maaliif yoo jette ta'e jireenya si faana eegale qalabatiif sii godhe osoo sababa adda bahuu keessanii osoo waliin loliin osoo sitti himiin jechuudha kan si irraa gargar bahe miti. Kanaaf iyyuu teessisiitii deebii jiru jireenya si faana eegale san furmaata itti laate ofiisaati qobaa isaatti wajjiniin haasoftanii adda yoo baatan adda bahuudha malee sana ta'uu baannaan jechuudha. Biraa inafiin anas hin jedhe biraa inafiin fakkeenya dubartootaaf akka taatuun iyyuu barbaade hin da'uun jechuudha. Dhiironni baay'een akkasidha bakka isa kana ishii kana faana holanii ishii kana ulfeessanii ishii sana kaleessa galgala maaliin ergasinitti fakkaate intala wayii jechuudha. Biyya Harabaa keessa turte jechuudha. Biyya Harabaa keessa turte karaa feesbuukii isa jaalatte karaa feesbuukii gaafa isa jaalatte jettu waggaa 4 jireenya wajjin haasa'u viidiyoo waliin haasa'u suura garaagaraa waliif hin ergu ishiin birrii ishiitti ergaa turte. Gaafa birrii ishiitti ergaa turte guyyoota ishiin dhufte guyyaa tokko wayii wal arganii achi booddee inni bade gaafa inni badee jedhu ishiin kisi dirgimitti goote gaafa kisi kasastee jettu maalidha namna jennaan akkattiin ani dadhabee fidee dhiiga koo dhangalaasee fooqirratti ol darbee kallattiilee garaagaraadhaan dafqa koo waggaa 4 nyaatee ani birrii miti kanan barbaadu akka inni na fuudhu gaafa ishiin jettu maal jedhan akkana garagalee ani daa'imadha ani xiqqoodha ani baay'ee xiqqoodha waan ta'eef ishiin immoo nama guddoodha umurii ishii deemeera jennaan sirriitti waan haasaa turedha. Umurii koo waan nagaafattee hin qabdu hati dafqa koo kan nyaatte yeroo koo kan nyaatte irra ganaa umurii jettaayi umurii gaafattee taayi qarshii ishee maaliif nyaattedhanii gaafachaa turan jechuudha mana murtii keessatti jechuudha. Argitaniittu miti kanaaf iyyuu jechuudha
jireenya dubartii ruutaa kanas waan hin jiraanneef Abrahaam dura jalqaba ishee kanaaf furmaata haalaatu jiraatu dhimma isaaniiti jechuudha. Hin beekti ruutaan fageessite akka Abrahaam abbaa manaa gaarii hin taaneef dhugaa waaqayyoon beekte. Ani dhugaa isiniif akka kadha hin beekti sirrittiin Abrahaam boru bahee akka inni badu sirrittiin ni beekte jechuudha. Garuu maalidha yoo jettaniitu ta'e dubartii Ermeellaa jedhamtu kana boochisiisuudhaaf jechuudha. Ani naa itti yaaduyyuu Ermeellaa iyyuu boru Abrahaam hin boochisa. Furmaata garuu argattee deebii argattee sababiin gargar ba'uu isaati akka sarraa gargar baatu. Iddoo kanatti immoo waan garaatti baattu sin fakkaatti ijoo maaliidha naan gallan maalidha waa'een jara kana